Hacee koo warri dhugaa kee nyaatanii dhiiga kee dhuganii dhugaa kee yoom akka baasan beekuu baadhus warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan dhugaa kee irra ciisan uffata keessatti kan maraatan gaaddidduu isaaniin kan rifatan kan dhaabbitti du'an jiruu fi jiraachuun kan jalaa badee nagaa akka hin qabaanne halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Hacee koo hacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan ummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan ummata miliyoonaan lakkaa'amu keessatti keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu kan Waaqayyo kabaje namni homaa gochuu hin danda'u. Hacee koo waan lafa kanaa silaatuu beekta fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisa, maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisa. Hacee koo sin dhabe, dhugaa keetu bade, utubaa kootu jige, mana kootu diigame, agartuu kootu bade, ijoollummaa koon dhabe, gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabe, kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabe. Kan siniif hin galletu anaaf galuu dide, waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fide, garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhe, sodaa keessanitu naaf galuu dide. Namni akkamitti of dhokatee miira isaa sobee jiraata? Dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata. Dhugaatu isin jidduu jira, of sobuun isin baasu beeka. Dhugaa Hacee dhoksuun keessan har'as borus gara fuulduraas inuma isin diiga. Hundi inuma ta'a guyyuma eeggata. Baay'een biyyee ta'ee biyyeedhuma nyaata. Kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata. Hin bubbula malee Hacee koo dhugaan kee yoom dhokata? Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Yeroo darbes dubbadheera, ammas nan dubbadha. Amma dhugaan isaa ba'utti dubbii koo hin dhiisu. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa Hacee warri beektan nu baasa. Ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa. Qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa. Riphxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa. Hacee koo anaan na ajjeesuu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu. Hacee koo dubbadhee hin fitu waan lafa kanaa na dhaggeeffadhu waanuma xiqqoon dabala. Waan nu dhaammee deeme warri ajjeesistanii fi warri ajjeestan nutti hima, waan gootanii fi waan goosistan isinumatu harkaa qaba. Warri Hacee ajjeestanii fi ajjeesistan dhugaa Hacee qeerroo fi qarree lola dhiiga Hacee qeerroo fi qarree lolaastan umurii keessan guutuu isaan isin haa iyyisiisu, wal isin haa nyaachisu. Deemsa jilbiibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e. Dhaabbadheen deema har'as situ dhaabbata naaf ta'e. Teessoo ulfina dhaddacha koo qoluuf hiraara narraa. Guca jireenya kootiiti ati abbaa dhugaa fi karraa. Si'iin naa sonaa'e tole milkiin kakoo situ naaf badhaase wabii jireenya koo. Galatoomi abbaa wabii galatoomi. Dhumarratti har'as nan jedha, borus nan jedha, gara fuulduraas nan jedha. Dhugaan Hacee koo hin baane hundi keessan amantii qabdaniin xinnaan guddaan abbootiin hundi keessan akka dhugaan Hacee koo naa ba'u waaqa naa kadhaan jedha.